Baankiin Daldala Itoophiyaa gamoo guddaa kana ijaaruudhaan torbee dabarsine keessa bakka ministeerri muummee federaalaa Dr. Abiy Ahmed argamanitti akkasumas immoo bakka hooggantoonni federaalaa, pirezidaantonni naannolee, keessummoonni gurguddoon waamichi isaanii fi taasifame dabalataanis immoo bakka hojjettoonni Baankii Daldala Itoophiyaa danuun argamanitti sirna ho'aatiin eebbisiiseeti kan inni jiru. Nagaa keenya hin dagannee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya kun qophii keenya kan Baankii Daldala Itoophiyaati. Guyyaa har'aa kanas qabanne kan isiniif dhiyaanne sirna eebbaa waajjira muummee gamoo Baankii Daldala Itoophiyaa kanarratti xiyyeeffachuudhaan qophicha wajjin ani olii qabalaayiti gara sirna eebbaa waajjira gamoo muummicha Baankii Daldala Itoophiyaa iddoo kana ture. Maal akka fakkaatu irratti xiyyeeffachuudhaan immoo qophii kan nuuf qopheesse Darabee Dibaabaa Buraayyuuti. Amma garuma qophichaatti dabarra. Weerara xaaliyaaniin booda waggaa 80 irraa biyyi keenya baankii guddina dinagdee na barbaachisaa jettee itti amanuun baankii jalqabaa hundeessite. Yeroo kanarraa kaasee guddatee dagaagee amaanaa uummataa fi biyyaa ta'ee kabaja dirbii kabajuu fi ga'eera. Baankiin Daldala Itoophiyaa hundeeffama waggaa 80 fi eebba gamoo waajjira muummee abbaa darbii 53 jechuudha. Ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed fi Giiftii Duree Aadde Zinaash Taayyaachuu dabalatee pirezidaantonni naannolee, ministeeronni fi deetaa ministeerota, aangawoonni olaanoo mootummaa federaalaa fi naannolee, kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee, hooggantoonni olaanoo fi hojjettoonni Baankii Daldala Itoophiyaa hirmaachuun gammachuu baankichaa qooddataniiru. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmedis gamoo kana eebbisuun daawwataniiru. Keessummoonni affeeramanis bakka isaanii erga qabataniin booda Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed haasaa taasisaniin keessatti Baankiin Daldala Itoophiyaa seenaa sirna faayinaansii Itoophiyaa keessatti iddoo guddaa akka qabu humna ga'umsuun leenjisuun adurree akka ta'e isa qofaaf osoo hin taane dhaabbilee faayinaansii biyyattii keessa jiran hundaa fi bu'uuraa fi muuxannoo ta'uusaa eeraniiru. Ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed dinagdee biyyattii utubeessee qabuun qabeenya olaanaa horachuunis ta'e tajaajila baankii babal'isuu keessatti dursa akka qabaatus mirkaneessani. የንግድ ባንክ ኢትዮጵያ ተቋማት መገንባት እንደምትችልና biyyi kun dhaabbata dhalootaa dhalootatti darbuu danda'u uumuu akka dandeessu Baankiin Daldala Itoophiyaa agarsiiftuu tokkodha. Baankii dilbii seenaa industirii Baankii Itoophiyaa hammaaramee hin dhumne ta'e kana bara hundeeffama isaa waggaa 80ffaa fi gamoo miidhagaa kana eebbisuuf carraa argachuu keenyatti ani baay'ee gammadeera. Isinis baga gammaddan. እናንተም እንኳን ደስ ያላችሁ። በእኛ ንግድ ባንክ ያየነው የ80ኛ ዓመት waggaa 80ffaa fi eebbi gamoo baankii kanaa akka odaati. Hiddisaa bal'aa, jirmisaa jabaa namoota hedduuf caa kan ta'e faayinaansii Itoophiyaaf akka odaati. Maallaqa dilbii baankonni biyyattii kuufatanii qaban keessaa harki 52 kan baankii kanaati. Qabeenyi waliigalaa baankonni biyyattii horatan keessaas harka 62 kan ta'us kan Baankii Daldalaa Itoophiyaati. Qabeenyi isaa waliigalaa tiriliyoona 1 fi biiliyoona 100 ga'ee jira. Kanaaf Baankiin Daldalaa Itoophiyaa odaadhaa jenna. ሀብት ያለው በመሆኑ የኢትዮጵያ የፋይናንስ ዋርካ ቢባል የሚያንስበት አይመስለኝም። ነገር ግን ይህ 80 ዓመት አልጋ ባልጋ አልነበረም። ta'us waggaa 80 wayita ga'u bu'aa bayii rakkoo hedduu keessa darbee har'a jabaatee as ga'e. Sagantaa siyaasaa mootummoota dhufanii darbaniin baankii keessaa fi alaan bu'aa bayii hedduu dandamatee as ga'edha. Waggaa 80 keessatti wal harkaa fuudhiinsa dhalootaan akka as ga'e namoota waltajjii kanarratti beekamtiin kennamee fi galateeffataman irraas hubanneerra. Waan tolaa kaleessaa irraa fudhannee waan yaraa sirreessinee kan jabanni barbaadutti ammayyeessinee dhaloota ittaanuuf dabarsuutu barbaachisa. Akkuma Baankii Daldalaa Itoophiyaa dhaabbileen keenya dhalootaa dhalootatti kan darbuu danda'an kan kaleessaa kan hin daganne kan irraa baratanii yeroon kan barbaadutti ni fooyyessuu jedhamee abdatama. የሚያሸጋግሩ እንዲሆን ይጠበቃል። ከኢትዮጵያ ንግድ ባንክና ከአጠቃላይ የፋይናንስ ተቋማት በቀጣይ ቢደረጉ ተብለው የሚታሰቡ እርምጃዎች hojiin Baankii Daldalaa Itoophiyaa fi baankota biyyattii irraa eegamu tokkoffaa waggoottan 30 darbaniif baankonni biyya alaa akka ittiin seenneef dhorkamanii fi dhuunfatanii hojjetaa turan. Yeroo ittaanutti haala kana waan ittiin fufneef
guddina addunyaa fi baankota idil addunyaa waliin dorgomuu akka danda'anitti ijaarsa gamoo qofa osoo hin taane humna namaa fi tajaajila si'ataa fi ammayyaa kan baragituun qopheessuun dirqama. Baankiin Daldalaa Itoophiyaa ammas kaaniifis fakkeenya ta'ee dorgommii idil addunyaaf of qopheessuu qaba. Inni biraan qabeenyi tokkoon tokkoo baankota biyyattii harki 95 ta'uu danda'u kan uummata bal'aati. Keessumatti kan qonnaan bultootaa fi horsiisee bultootaati. Kan dureessonni muraasni qofti sonan ta'uu hin qabu. Kanaaf liqiin wayita kennamu bu'aa qabeessummaasaa fi hawaasa kana giddu galeessa godhachuun kennamuu qaba. Qabeenya qonnaan bulaarraa funaanamu gonkumaa namoonni cululleen muraasni ijaarsa gamoof kan sassaaban ta'uu hin qabu. Kun yoo hin sirroofne dhumni isaa hiyyummaa waan baay'isuuf qonnaan bultoota, horsiisee bultootaa fi hojjetaan qabeenya aksiyoonaa biyyattii keessaa ga'ee akka qabaataniif hojimaan isaa sirrachuu qabu. Kana olaantummaan kan raawwachiisu baankii biyyaalessaa ta'us baankota hunda. Keessumatti immoo baankii Daldalaa Itoophiyaarraa fakkeenyummaa guddaatu irraa eegama. Baankiin Daldalaa Itoophiyaan alattis biyyoota Afriikaa ba'aa keessatti hojii isaa arguu waan barbaannuuf akka of qopheessu. Kana booda baay'inni damee guddina baankii tokko kan agarsiisu ta'uu waan hin dandeenyeef dorgommii jabaarraa baqatanii dheessanii abbaa aksiyoonaa fi haadha aksiyoonaa baankii pireezidaantii baankii ta'uun barrisaa darbeera. Barrisaa waan darbeef dirree dorgommii faayinaansii baankii cimaaf hojimaata haaraaf akka of qopheessitaniif isin yaadachiisuun barbaada. ዘመኑ ያበቃ መሆኑን ልገልጽላችሁ ፈልጋለሁ። Itaan sunis pireezidaantiin baankii Daldala Itoophiyaa obbo Abbee Saanoo ijaarsi gamoo ganaa guyyaa itti jalqabeerraa kaasee qaamolee hirtaa baankii Daldala Itoophiyaa hundaa fi keessumaayyuu hojjettoota maraa fi guyyaan kun guyyaa gammachuu guddaati jedhani. Baankiin Daldala Itoophiyaa galmi isaa kan har'aa qofa waan hin taaneef kaayyoo egeree isaa milkeeffachuu fi gamoon muummee ijaarame kun murteessaadha jedhani. ባንካችን በ80ኛ ዓመቱ ክብረ በዓል ባንኪን ኬኛ hundeeffama isaa waggaa 80ffaa sirna miidhagaa haala akkanaan gamoo ammayyaa guddaa ijaarsisee eebbisiisuu danda'uunsaa waan hundumaa caalaa immoo adeemsa hojii isaa hundaa deeggarsa hooggansa gorsaa beekamaa addunyaa kan ta'een gamoo ammayyaa ijaarsisnee xumursiisuun hojiif akka qophaa'u gochuu danda'uu keenyaan gammachuun keenya guddaadha. Namoonni gammachuu keenya qooddataa jirtanii hunduu baga gammaddanii. Akka dhuunfaa kootti immoo hunda caalaa haala addaatiin guyyaa carraa dinqisiisaa ta'e ittiin argadhedha. Waggoota 15 dura mul'ata namoota baay'eef dhugaa hin fakkaanne anaaf garuu mul'ata akkuma guyyaa har'aa kana qabatamaan natti mul'atu ture. Baankii keenya bifa ammayyaa'aan caalaatti guddisuuf mul'ata koo ifaa ta'e sana qabannee piroojeektii guddaa kana milkeessuuf aggaamnee wayita kaanu jalqabbii isaarraa yoo karoorfamu iddoo ijaarsa lafaa wayita fudhannus seenaa sana hoogganuu fi jalqabsiisuu koora darbee qaama seenaa kanaa ta'uu koo yommuun yaadu Projektii taa'ee fageesseetti yaaduu koon miira guddaanatti uumaa ture xumuruu fi guyyaa eebbaa addaa ta'e kana ga'uu kooti. Projektichi eegalee haalli ijaarsisaa gidduutti yoo qabbanaa'u osoo ittiin yaadinii fi haala dinqisiisaa ta'een yeroo dheeraa booddee gara baankii keenyaatti deebi'ee ijaarsa seenaa qabeessa kana irra deebiin hoogganee akka xumuramu gochuu fi bifa ho'aa kanaan eebbisiisuudhaaf sirna addaa baankii keenyaa keessatti fuuldura keessan dhaabbadhee ergaa baga nagaan dhuftanii dabarsuuf yoon carroomu gammachuun koo daangaa hin qabu. Biyya tokko bilisummaas dandeettii raawwachuu fi dinagdee waliin wal qabatu irratti murtoo cimaa qabu. Baankileen qabeenyi biyyaa fi uummata amanaan fudhachuun gara fuulduraattis biyyis uummannis akka tarkaanfatanii fi karaa kan saaqanidha. Sirna faayinaansii biyya tokko utubbeessuu fi ammayyeessuufis yaadawwanii fi beekumsawwan baankota irraa maddu. Baankiin Daldala Itoophiyaas waggoota dheeraa fi madda faayinaansii isa duraa ta'uun guddinni dinagdee biyya keenyaas yeroodhaa yerootti akka itti fufu taasiseera. Walitti qabaa boordii baankii Daldala Itoophiyaa obbo Taklawald Axanaafuuti. የኢትዮጵያ ንግድ ባንክ ባለፉት ዓመታት በሀገራችን ባንኪን Daldala Itoophiyaa guddinaaf misooma biyyattii keessatti ga'een qabu bakka bu'uu kan hin dandeenye ta'us waggoottan lamaan darbanitti rakkoowwan keessaaf alaatiin isa qunnameen ga'ee isarraa eegamu haalaan ba'uu hin dandeenye ture. Kanaafuu mootummaan rakkoo kana yeroo gabaabaaf dheeraa keessatti furmaata laachuuf hooggantoota boordii baankichaa haaraatiin akka bakka bu'u taasifameera. Kanaafuu qaamoleen kunneen qindoominaan rakkoowwan ture qorachuun hojimaatawwan gadi fageenyaan sakatta'uun koree maayikiroo ikoonoomii biyyaalessaa baankii biyyaalessaa fi ministeera faayinaansii waliin ta'uun tarkaanfiiwwan qorannoo irratti hundaa'u waan fudhatamaniif rakkoolee yeroo gabaabaa furmaata ga'ee dinagdee fi hawaasummaa isarraa eegamu ba'aa jira.
biyyi keenya bilisummaa isheetiin akkuma beekamtu baankiin daldala Itoophiyaa adeemsa waggoota 80 darban keessatti tajaajila baankii waliin gahuun qusannoo irratti hubannoo qabsiisuun itti gaafatamummaa hawaasummaa baheera jedhanii pirezidaantiin baankichaa obbo Abbee Saanoo. Irra caalaatti immoo jedhanii obbo Abbiin irra caalaatti immoo utubaa dinagdee fi faayinaansii biyyattii ta'uun dhaabbilee faayinaansii Itoophiyaa keessatti argaman hunda dursaam. የሀገራችንን ኢኮኖሚ በተሟላ የባንክ አገልግሎት በመደገፍ የዜጎች የመኖሪያ ቤት ችግር hojii dinagdee biyya keenyaa tajaajila baankiin deeggaruu rakkoon mana jireenyaa lammiilee akka salphatu gochuu hojiin daldalaa fi investimentii akka babal'atu qonni galtee barbaachisuu fi meeshaalee qonnaa akka argatu mul'anni badhaadhina biyya keenyaa akka dhugoomuuf hojiilee misoomaa gurguddoo faayinaansiidhaan deeggaruun ashaaraa biyyaalessaa kaa'aas jira. Baankiin keenya itti gaafatummaa biyyaa gurguddaa kanneen baachuun utubaa misooma dinagdee biyya keenyaa ta'uun gaachana uummata biyya keenyaa ta'uusaa iccitiiwwan dandeessisan ammoo waliin geettii gita hin qabne dameewwan isaa 1,800 oliin bakka bu'oota 30,000 ol daldaltoota 44,000 oliin ATM 3,000 olii fi poos maashinii 4,500 qabaachuusaati. Tajaajila baankii bal'aa ta'an hariiroo dhaabbilee idil addunyaa bal'aa waliin qabaachuu dandeettii dhiyeessii maallaqaa fi sharafa alaa guddaa maamiltootaa fi tajaajila bal'aa laatuun ga'ee olaanaa qabaachuusaa teknooloojii baankii bal'aa ammayyaa fi amansiisaa ta'e qabaachuu hundaa ol immoo jaalallii fi deeggarsi uummata keenyaa nu cinaa jiraachuu muuxannoo gurguddaa fi miirri abbummaa cimaa hojjettoota keenyaa jiraachuu isaati. Gamatti gaafatummaa hawaasummaa baachuutiinis maaddii biyyaa fi maaddii shaggariif akkasumas lammiilee sababa waraanaan miidhaman waamicha biyya baraaruuf taasifamee fi kanneen biroof waggoota 2 osoo hin guutiin birrii biiliyoona 2 fi miiliyoona 600 deeggarsa taasiseera. Kana keessa birriin biiliyoona 1 ol miindaa guutuu ji'oota 2 hojjettoonni baankichaa waakkii tokko malee arjoomana irraa kan walitti qabame waan ta'eef guddaan isaan galateeffadha. Industirii baankii Itoophiyaa keessattis madda kaapitaalaa humna namaa baratee fi leenji'e ta'uu isaan baankii keenya kanneen biroo irraa adda isa taasisa. Amma biyyattii keessa baankota 18 jiran keessa baankota 12 keessatti pirezidaantii ta'anii hoogganaa kan jiran hojjettoota baankii daldalaa Itoophiyaa turani. Itti aantonni pirezidaantii isaaniis ta'e ogeessonni isaanii baay'een biroonis baankii keenya keessa hojjetaa kanneen turanidha. Hojimaanni baankii hedduunis kan dhaalamanii baankiidhuma kanarraati. Baankileen dhuunfaa gara jalqabaa hundaa'anis kaapitaalli isaanii liqaa baankii keenya irraa fudhatamedha. Kanaaf baankonni biroon gama humna namaan qajeelfama hojimaataan beekumsaa fi maallaqaan of danda'anii akka hundaa'an kan taasisellee baankii daldala Itoophiyaati. Baankiin daldala Itoophiyaa baankii idil addunyaa ta'uu akka isaa dandeessisuu fi fooyya'insi bu'aa qabeessa ta'e ni barbaachisa jedhamee qophaa'uu himanii walitti qabaan boordii baankii daldala Itoophiyaa obbo Takiloolid Atinaafu. Mootummaanis boordii fi hooggansi olaanoo baankichaatiin murtiin ergaa murtaa'ee booda dhaabbilee sadarkaa addunyaatti maqaa fi muuxannoo gaarii qaban affeeruun qorannoo qoratamee karoora waggaa 5 baasuun gara hojiitti seenamuusaa eeraniin. የኢትዮጵያ ንግድ ባንክ ዛሬ የተገኘንበትን ታላቅ ታሪካዊ ኩነት baankiin daldalaa Itoophiyaa har'a sababa asitti argamneef wayita kabajnu umurii isaa qofaan osoo hin taane guddina dagaagina isaatiin dabalaa akka deemu waadaa nuuf seenaa jira. Gamoon irra eebbifame kunis qaamolee hedduun sadarkaa kanarra kan ga'e yoo ta'u piroojektota gurguddoo biyyattiin ijaartee xumuruu akka dandeessu kan mirkaneessudha. Deeggarsa misoomaa biyya keenyaa kan ta'e baankiin keenya giddugala dippiloomaasii Afrikaa kan taate Finfinneef gamoo miidhagaa akkasii hojjetee eebbisiiseera. Kanaafuu hundi keenya fakkeenyummaa baankii kana fudhachuun biyyattis ta'e uummata keenya hiyyummaa keessaa baasuuf muuxannoo haa taasifannuun jedha. Waggoota 80 darbanitti milkaa'ina qofaa hin turre rakkoowwanii fi gufuuwwan duraa duubaan itti dhufaa turan beekumsaa fi muuxannoon akkasumas haxxummaadhaan bira darbaa dhufuusaa yaadachiisanii obbo Abbee Saanoo bu'uurri bu'aa qabeessummaa baankichaa sadarkaa kanarraa akka ga'uu fi maamiltoonni gahee yeroo kamiinuu bakka bu'uu hin dandeenye qabaachuus mirkaneessanii
teekinooloojiiwwan bara baraan kalaqamanii fi fooyyeffamanitti fayyadamuun tajaajila baankichi kennu si'ataa fi mijataa taasisuuf ni hojjetamaa jedhanii obbo Abbiisaa ነው። ውድ ደንበኞቻችን ባንካችን ያካበተውን የረጅም ዓመት ልምድ እና ዘመናዊ kabajamtoota maamiltoota keenya baankiin keenya muuxannoo yeroo dheeraa qabuun teekinooloojii ammayyaa itti gargaaramee kutaa hawaasaa hundaaf tajaajila baankii mijataa ta'e caalaatti ammayyeessee hojjechuuf cimee kan itti fufu ta'uusaa irra deebi'een isinii mirkaneessuu jaalladha. Baankiin keenya hundee jabaa irratti kan ijaarame dandeettii faayinaansii cimaa kan qabu amanamummaa isaa eegsisee as kan ga'ee fi sadarkaa addunyaa kan guuttate baankii dinagdee Itoophiyaa fuulduratti utaalchisu ta'uuf mul'ata qabate fiixaan kan baasu deeggarsa isin maamiltoonni keenya taasistanii fi amantummaa dheerina yerootiin hirraafamne waan ta'eef deeggarsa keessan baratamaa ta'e baankii keessanitti amanachuun keessan yeroo hundaa akka nurraa adda hin baaneen waamicha koo dhiyeessa. Kabajamtoota hojjettoota keenyaa fi ambaasaaderoota injifannoo guddaa kana baankii keenya isa kanaan duraa caalaa daran tajaajiluun walitti dhufeenya hawaasaa waliin qabdan jabeessuun itti quufinsa maamiltoota keenyaa bifa hawwataa ta'eenii fi naamusa gaariin keessummeessuun baankiin keenya seenaa industirii baankummaasaa waggaa 80ffaa keessatti dursummaa qabu caalaa guddisuun seenaa injifannoo baankii keenyaa hirraafamne abboonni keenya nu dhaalchisan waaraan akka itti fufsiisnuuf waadaa keenya akka haaressinu kabajaanan isin gaafadha. Baankiin Daldala Itoophiyaa bareedina magaalotaa fi akka mijatutti gamoowwan hedduu ijaaruusaas caqasanii pirezidaantiin Baankii Daldala Itoophiyaa obbo Abbiisaa ነው. Akka ibsa obbo Abbiisaanutti gamoon muummee kun itti fayyadamaa teekinooloojii ogummaa sirna ijaarsaa gamootiin seenaa haaraa kan galmeesse. Gamoon abbaa darbii 53 dheerina meetira 203 qabu kun wantoota addaa isa taasisus obbo Abbiin akkasitti tarreessanii 4 ምድር ውስጥ እና 49 ከምድር በላይ በድምሩ ባለ 53 ወለሎች ከፍታው 209 ከ15 ሜትር የሆነ ሰማይ gamoon kun lafa keessa darbii 49 lafaa olitti walii galaan darbii 53 ol dheerinni isaa meetira 209.15 of cinaatti gamoo lama abbaa darbii 11 fi 13 walumaa galatti gamoo guddaa lafa kaaree meetira 165 ol bal'atu irratti kan ijaaramedha. Gamoon abbaa darbii 11 konfiraansiif yoo ta'u galma ammayyaa tokko namoota 2000 ol keessummeessu galma lama namoota 300 qabatuu fi galma giddu galeessaa 5 namoota 200 qabachuu danda'an bakka hojjettoonni itti nyaatanii fi gamoo damee baankii qabudha. Gamoon abbaa darbii 13 ammoo giddugala daldalaa ta'ee kan tajaajilu yoo ta'u giddugala siniimaa ammayyaa ta'e 5 giddugala daldalaa adda addaa jimnaaziyeemii ispaa giddugala bashannana daa'immanii reestooraantii garaagaraa fi kanneen biroo gamoo of keessaa qabatedha. Gamoo inni guddaan darbii tokkoffaa irratti iddoo agarsiisaa darbii lammaffaa hanga darbii 46tti hojjettoota waajjira muummee baankichaa qabata. Darbii 47ffaa fi 48ffaan iddoo bashannanaa fi kaafteeriyaa ta'u. Walumaa galatti ol kaastu yookaan liiftii 24 qaba. Darbiin gamichaa lafa keessatti argamu iddoo dhaabbii konkolaataa 1500 fi kutaawwan tajaajila teeknikaa garaagaraa kan qabatedha. Guutummaan gamichaa meeshaalee ammayyaa abidda dhaamsan, kaameeraawwan CCTV, meeshaalee miidiyaa yoo ibiddi tasaa ka'e iddoo turtii darbii 3 fi tooftaa haala nageenyaa ittiin to'atan qabaachuunsaas gamoo addaa isa taasisa. Teekinooloojii IBM jedhamuun bishaanii fi ibsaa qusannoodhaan itti fayyadamuu kan dandeessisus qaba. Gamichi mahandisa korporeeshinii Chaayinaa China State Corporation and Engineering Company jedhamuun kan ijaarame yoo ta'u hojii to'annoo taasisaa kan ture immoo Yuunivarsiitii Finfinneetti Inistituutii Teekinooloojiiti. Adeemsa ijaarsaa kana keessattis ce'umsi teekinooloojii jabaan argameera jennee amanna. Gamichi dheerina isaatiin akka baha Afrikaatti tokkoffaa yoo ta'u akka Afrikaatti immoo gamoo dheeraa sadarkaa sadaffaa ta'uunsaa hundeeffama isaa waggaa 80 sababeeffachuun gara ol ka'iinsa haaraatti jennee yaadni fudhannes akeektuudha jedhamee fudhatamuu danda'a. Ijaarsi gamichaa doolaara miiliyoona 300 fi miiliyoona 3 kan fudhate yoo ta'u waggaa 5 fi ji'oota 11 keessattis xumuramuu danda'eera.
jalqabuun baay'ee salphaadha. Kan jalqaba immoo tokkummaan qindoominaan hojjechuun bu'aa akkasii argamsiisa. Kaleessa guddinaa fi dagaagina baankichaa fi dhamaa dadhabaa fi dafqaa turan yaadachuun har'a ergama kaleessaa fudhatanii kan jajjabeessu boris immoo kan dhaalanii fi abdii kanatti horuudha. Baankiin Daldala Itoophiyaas adeemsa guddinaa fi dagaagina isaa keessatti ashaaraa qaban yaadatee kabajee kabajaanis galateeffateera. Walitti deebineerra kabajamtoota hordoftoota keenya osoo jennu baankiin Daldala Itoophiyaa hundeeffama isaa waggaa 80ffaallee bifa ho'aatiin kan inni kabajaa jiru. Nutis keessumaa namoota guyyaa eebbaa sana argamanis haa ta'u hojjettoota baankichaa gamoon kun miira akkamii akka isaanitti uume gaafanneetti kan nuti turre yaada kana jedhu nuuf kennan. Gamoo biyya Afrikaa keessaa tokkoffaa lammaffaa toora sadaffaatti argamu kana ijaaree uummatatti argisiisuun isaa baay'ee waan nama gammachiisu waan nama hawwatu waan gara fuuldura bal'isee namatti argisiisu baay'ee gammannee dhugaa dubbachuudhaaf jecha. Guyyaan har'aa kun guyyaa baay'ee akka seenaatitti yaadadhu. Guyyaa yeroo jalqabaatiif hawwiin koo wantoota akkanaa kana keessatti argamee dabarsuu kiyya. Baankiin Daldala Itoophiyaa agartee gamoo qofa osoo hin taane hundeeffamni isaa warroota hadhaa badhaasa muummicha ministeera keenyaatiin argatanirraa fuutee yoo kaaftu dalagaa isaan ittiin dalaganirraa waan ta'eef baay'een gammadee. Ayyaana lama waggaa 80ffaa kabajuu fi gamoo guddaa baay'ee miidhagaa kan magaalaa kana mooyyuu miidhagsuu danda'u biyya kanaaf immoo wabii kan ta'u. Mooyyuu teknooloojii garaagaraan deeggaramee kan hojjetame waan hunda caalaa immoo yeroo gabaabaa keessatti waggaa 5 keessatti hojjetamee hojiin ooluunsaa baay'ee nama gammachiisa. Kanarraa waan baay'ee baranna. Gamoon kun agartee egaa samiin tuqu waan samii gadi akka gaarii magaalaa agartee Finfinnee agartee bu'uura magaalaa agartee kan taate magaalaa taanillee akka gaarii bareechisee kana waliin wanni nama ajabu keessaa maalinni wantichi martii agartee teknooloojiidhaan ammataa kan ta'e teessoon isaa, boordiin isaa, liiftiin isaa, akkaataan isaa waan agartee biyya teenya tana keessatti hin argama jedhanii hin yaadne. Garuu rabbiin uumaan dadhabu jaarraa 21ffaa keessatti agartee nuyi jiru biyya teenya agartee sadarkaa guddinaa agartee irra geettee kana asitti arguun kenna waan agartee akka malee agartee nu dinqisiisedha. Baankiin keenya jaarsa waggaa 80ffaa ta'eera. Kanaafuu ayyaana dhaloota waggaa 80ffaa Baankii Daldala Itoophiyaa kabajuu isarratti argamuun ulfinni lammataa laatu waa guddaadha. Inni lammataa baankiin kun ayyaana kanaan wal qabate wanti inni ayyaana kana wajjin walirra oole maalidha? Gamoo guddaa dheerina isaatiin baha Afrikaatirraa sadarkaa tokkoffaarra kan jiru akka Afrikaatti immoo gamoo dheeraa isa sadaffaa eebbisuu keenyan yeroo gabaabaa keessatti eebbisuu keenyan isaan kun lamaan walitti dhufuun isaaniitiin gammachuun natti dhaga'ame garmalee guddaadha. የዛሬ ቀን በመጀመሪያ ደረጃ እግዚአብሔርን ላመሰግነው ፈልጋለሁ። ምክንያቱም ከብዙ ውጣ ውረድ በኋላ ይሄን ነገር ሆኖ ነው እንዲህ ሲያየው በጣም ትልቅ ደስታ ነው የተሰማኝ። ደስታው እጥፍ ድርብ ነው። በጣም ትልቅ ደስታ ነው የተሰማኝ። Guyyaa har'aa baankiin keenya gamoo hamma naga'u
eebbisiisuu isaatiif gammachuu guddaatu nutti dhagahame. Akkuma miira hojjettoota keenya asitti argaman irraa argitu namni hundumti baay'ee gammadeeti jira. Waan baay'ee itti boonnu, waan baay'ee nama gammachiisu, waan seenaa keessatti waan addaa ta'etu guyyaa har'aa waggaa 80 keessatti ta'e jechuudha. Kanaaf baay'ee gammachiisa. Gamoon kun egaa har'a eebbifameera. Nuyis akka hojjetaa Baankii Daldala Itoophiyaa gammachuu guddaan nutti dhagahame, baay'ee gammanneera. Dhugaa dubbachuudhaaf miira mana hin jedhamne gammachuu guddaan nutti dhagahame. Seenaa Itoophiyaa keessattis seenaa cimaa hojjetamedha. Baay'ee akka Baankii Daldala Itoophiyaatti baay'ee itti gammadeen jira. Baankiin Daldala Itoophiyaa yeroo hundumaa waan haaraa biyya keessatti fiduudhaan tokkoffaadha. ATM dijitaalii adda addaa dura kan calqabe baankii keenya. Ammarree immoo akka baankitti baankolii hunda dura gamoo guddaa gaanfa Afrikaa keessaa tokkoffaa kan ta'e, akka Afrikaatti immoo gamoo sadaffaa kan ta'e jiraachuudhaan ammas baankii dursaa ta'e agarsiisaa deema. Kana keessatti immoo miseensa taanee guyyaa irraa kana eebba kana arguun keenya baay'ee nama gammachiisa jechuun barbaada. በሀገራችን በባንኩም ኢንዱስትሪ ትልቅ አስተዋጽኦ ያደረገው ባንካችን አሁንም ደግሞ በሰው ኃይልም ላይ በዚህ በግንባታው ዘርፍ ኃይል ላይ ግንባታን የአቅም ግንባታ አድርጎ በማለት ለሀገራችን አስተዋጽኦ በማድረጋችን ትልቅ ደስታ ይሰማል። ኢቭን ሆጀቶኒ ኬኛ ገመ ኢንጂነሪንጊቲንስ ገመ አይቲቲንስ ሆጀቶኒ ከለቲ ቴክኖሎጂ ረጅራን ኬሰት hirmaataniiru caca'umsa ogummaa yookiin knowledge transfer hedduu argataniiru. Even gamoon kunis immoo teknooloojiidhaan kan ijaarame waan ta'eef isumarraallee hojjetaanis waan baay'ee barata. Knowledge transfer irrattis gahee guddaa qaba jedheetanii yaada. Akkuma biyyaatti iyyuu akka waan keenya qofaatti utuu hin taane gamoo kanarraatii kan arganne dandeettii biyya alaarraati. Akkuma beekamu chaayinootadha kan gamocha hojjete. Knowledge isaan transfer godhan sun waan salphaa miti. Biyyattiifis bu'aa guddaa buusa. Uni akka hojjetaattis immoo waan baay'ee irraati baranna. Gamochis teknooloojiidhaan sappoorti kan ta'edha. Teknooloojii hedduudhaan sappoorti kan ta'e waan ta'eef even isuma irratti illee hojii baay'ee salphisa jedheetanii yaada. Gamoo darbii kan 53 qabu uummachuu qofa odoo hin taane kara qabeenya tinirree odoo laallee kara qusannoo walitti qabuutiin kara hundumaan maarkeetii sheerii baankii keenyaa olaallee parsantii 50 fi isaa ol qaba. Kara biraa immoo yeroo ilaallu investimentiin biyya keenya keessatti godhamu wanti baay'een duuba taa'ee waan baay'ee gargaaraa kan jiru baankii keenyadha. So kara fuulduraa immoo kana sirriitti haala yeroon gaafatuun of qopheessee sirriitti uummata irree tajaajiluudhaaf qophaa'aa jiraachuu isaa agarsiisa. Baankiin kun baankii baha Afrikaa keessatti argaman gurguddoo yookiin Afrikaa keessatti buleeyyii jedhaman keessaa isa tokko. Har'a immoo gamoo muummeen narra eebbisiise kun akka baha Afrikaatti gamoo isa guddaadha, isa tokkoffaadha. Akka Afrikaattis gamoowwan jiran keessaa muraasa keessaa warra jalqabaa keessa jira. Kun maal argisiisaa giddugala faayinaansii biyyi kun akka ta'aa deemtu gara fuulduraatitti financial centerii akka Afrikaatti akka baha Afrikaattis qofaasaa akka inni ta'u godha. Kanarra darbee akka hambaa faayinaansiitti tajaajiluu danda'a gamoon kun. Maaliif biyyoota biraarraa gamoowwan akkasii ilaaluu maaliif gamoon kun gara keessa isaatti wantoota baay'ee qaba. Leenjii garaagaraa faayinaanshal intelligensii ta'ee tajaajiluu danda'a. As keessatti hojjettoota ga'umsuu irratti ogeeyyota biyyoolee garaagaraarraa dhufan asitti leenjisuu irratti kophaasaa immoo akka hambaa tokkotti akka inni do'atamu akka inni ilaalamu kan taasisu waan ta'eef baankichaaf carraa guddaa kenna. Biyyattiidhaaf hambaa faayinaansii guddaa ta'etti taa'a jechuudha. Ammas akkuma kanaan dura sana akka amma waa'ee tajaajila faayinaansii kana baankii kanatu kennaa ture jechaadha waggaa 80 darbe kana. Ammas taanaan immoo jara kaanitti baankota 20 qabna amma akka industirii kana keessatti isaaniifillee baankii hawwatee amma jarri kaanillee 2-3 dhagaa jirra kanaan dorgomuu danda'an qophaatii jiranii akkuma kana duraa san bu'uura ka'umsa ta'eetoo
jajjabeessaa akka jiru namatti mul'ata. Baay'ee gammachiisa. Namoota kaanillee nullee bakkuma industirii kana keessa jirra kana of fuulduratti qabannee karoora keenya gara fuulduraatti akkanatti sirreeffachaa deemna waan jedhu qabna. Hojiin baankiin kun hojjete injifannoo akka biyyaatti fudhatamuu kan qabu jechuudha. Injifannoo akka biyyaatti yeroo keessattuu faayinaansiin ammayyaa jirutti baankonni dorgommiin addunyaa cimaa jirutti baankii gamoo akkanaa ijaaruun waan baay'eedhaaf tola jechuudha. Kanaafuu baankota biyya keessa jiranis hin cimsaa, dorgommii addunyaarra jirus hin cimsaa. Namoota baay'eedhaafis immoo kaka'umsa ta'a akka biyyaatti gamoon akkanaa yoo kan ijaaramu ta'e Finfinneen gamoo dullachaan beekamtu tun gamoo mimmiidhagaa kan ambii keessattuu Afrikaa keessatti bakka miidhaginaan dhufamee kan laallamu kan irraa waa baratamu jechuudha. Arkiteekchariin immoo gamoo kanaa olaal baay'ee miidhagaa baay'ee mooderni kan ta'e waan ta'eef jijjiirama biyya keenya keessatti godhamaa jiru kanaaf iddoo guddaa qaba jedheen amana jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa sirna eebbaa gamoo waajjira muummichaa baankii daldala Itoophiyaa fi hundeeffama isaa waggaa 80ffaa torbee darbee sirna ho'aa guddaadhaan kabajamaa ture sabeeffachuudhaan qophiin nuti isin biraan gahaa turre asuma irratti kan goolabamu ta'a. Ogeessota kaameeraa keenyaa Akililuu Baanjaa'uu fi Wandoosin Alamaayyoo wajjin ani olii qabalaayis wajjiniin turtii taasiseera torban kun torban nagaa nuuf haa ta'u nagaatti.